Wallaahi beeltiin isin ajjeesti ammaan tana. Aw kaameraa manatummaan gabbaatii yoo naa laaltee qoonqoo. Bakka wallaahi lawwadde. Naas dhukkubu jira quba qabda. Bakka mee akhi qoonqoo waan hin nyaadhu naa laali kottu asumatti asuma keessatti hin dhokodhee si eega. Furmaata rabbi naaf haa fidu. Yaa rabbii kiyya. Murtiin kun yoo sirraa na dhufe. Haaya umaa miti. Jee aammin. Yoo sirraa na dhufte rabbii kiyya. Bakka. Wanni ati quba hin qabne takka hin taatu yaa rabbii kiyya. Garuu akkasumatti akka rakkoo tana keessa na keessatti furmaata naaf ta'i. Yaa Rabbi kiyyaa yoo sirraa na dhoofte murtiin tuni hin didu ani jee aamiin. Nunee bannu sammanaa nagaatti kaawwa dhabna. Kutattuu koo nagayatti qalbiin si faana taatti. Bifni ijoollummaa koo sitti na dhume. Yeroo jaraa koo garaan na rafame. Osoo na gidduutti ni jiraadha. Akka ilmoo haati laatuuti. Ijji konaaf hin argu ani garuu dhabeeti. Na garsiisi karaa harka koo qabiiti. Harka koo qabiiti. Yaa Rabbi kiyyaa yoo sirraa na dhoofte murtiin tuni. Hin didu ani jee aamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo ashama harka fuunee warroottan amantaa biraallee. Wallaahi rakkadhe ani dhimma suusaa kanaa hojii jalqabsiisee rakkoo guddaa irra akkaan bu'uun shakke. Amma kun walaa baqadheetiin as jira bakka jirri ijoolleen irra dawwaltee kalee akkasitti manaa duraa deemee har'aas kunuma har'a faanuma wal guurratanii waan akka poolisii wajjin jira yaanii hin beeku ani. Farree dafi manaa baafadhu naan jedhan. Suzaanis hin agarre. Harar sanillee dhaqanii faamilii isaanii barbaadanii dhaban jechuudha. Ganama achi dhaqanii mucuma san nuu qabaadhaa yaa'in jedhanii dawwalanii achi mucoon tun yoo haa taate sababa isaatiin harta akka ittiin nu jalaa bu'uun qabu jedhanii bakka ani bakka ammaan tana asii deemuudhaafis akka wanti biyyaa deemu qabu haala mijataa irra hin jiru waa harkaa qabaadhee hin deemu. Bakka wallahi kun ni agartan laala akkaan ammaan tana osoo qoonqoon nyaatiin. Bakka ani wallahi waan hin godhu dhabee bakka amma laal kun bikkiin hin jirtu akkana qabdu hin barlaattu siidha laal. Kan uumee uun mucaa tokkoon jira. Roobsan faalleen deemaadha barbaada hin jeenee ani. Bakka wallahi ani hin beeku rakkoon an keessa jiru rakkoo gurguddaa keessa hin jira. Ni duba mee an mee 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 furmaanni kiyya maali jettana mee furmaatu furmaatumaan dhabee baran. Yaa Rabbii kiyya maaliif si balleessaan maaliif maaliif qormaata gurguddaa akkanaa kana qormaata isaan. Bakka micoon tun bakka anu miidhu wannummaan isin gootu hundinuu anuma miidhuudha bakka. Isin deemuu si anuma miidha. Suuzaan wanni isin godhu jirtu tun itti yaaddee godhutu hin jirtu. Isirrallee miidhaa fide anarrallee miidhaa fide wanni kun. Kanaaf hordoftoota kiyyaa wallaahi ani rakkoo guddoo irraan jira. Na quba qabaadha. Yoo waa ta'ellee sababa siitiin waa ta'uu deema kun walaan. Wal guurratanii wanti na barbaadaniif hin jirtu ani. Amma mana kiyyaa beetiin deemu jira. Ciisaa hin kee ammaan ciisaa kee. Qoonqoon nyaanne. Wallahi bishaan waan hin laagattiif qabu harkaan qabu. Maal akkaan jiisin ibsuun beeku bakka ammaan wallahi rakkoo gurguddoo keessaan jira bakka ammaan rakkadhe. Biyya tanaa hin deematti haala mijataa tokko irra hin jiru. Ammas gaagaama biraatiif deemte jechuudha dubbiin karaa biraatti deemu jirti ni arkaa. Akka tasaa ta'e mucoon yoo haa taate maaltu akka uumamu hin beeku jechuudha. Suzaan tun amma fakkeenyaaf dhiifama sii godhe Suzaan deebii jee viidiyoo meeqaan poosite numa agarti beeke. Garuu beekaa waan namni hojjechuu feetiin isaan beeku ani. Warri ni sirraa lubbuudha. Haati faan maraachuu jirti jaan. Ammaan isii harmeen isii maraachuu jirti naan jedhan. Duuba mee ammaa laa godhaa ifin ajjeesa akkamiin ta'a mee mee maal mee maal hin godha ammaa mee ana. Waan hin godhutu hin jirree bar mee hordoftoota kiyya mee maal hin godha ammaa na. Rakkoon kun na qofaa miti. Isiirrallee rakkoon dhufa. Isiin intala dubaraati, intala dhalaati. Baatee qabbana keessa dhaabbattee halkan keessa harar hin jiru maal jettee viidiyoo poostatte. Harar san dhaqanii nagarra barbaadanii dhaban. Nama dallaala harka seentu waa namni biraa fuudhu hin beekne jechuudha. Dhukkuba biraa irra buusuu deemti isiin ammaan tana. Furmaata waan isii ta'u miti kun amma itti addee hin goone jechuudha. Eegaan dhifama jeen jechuun kun cufti katoo jiru. Gaafa sila annuu yaaladee akkasitti waa hunda ta'u jiru san Suuzaan. Please. Rabbi sodaadhu. Waan itti amantu sodaadhu nuti. Wanni kun karaa lubbuu namaa deemu jira wanni ati godhu jirtu kun. Waan asi dhaabbatu miti. Ifi miidhaa bira fiddeen anarallee miidhaan fidin please bakka deebi'een dhiifama si godheetiin jira. Suuzaan viidiyoo kan agarte yoo agarte. Agaruu fi agaruu sii dhaba maalitti hin beekamaan duuba. Nagumaan asirraa ol bee lallaba. Bakka cinqii jiruu godaduu jiruu akkanaa kana keessatti immaan tanaan waan akkanaa kana cufa nama mudate yaadutti hin jiru. Rakkina gurguddaa akkanaa kana kan irratti jiru mataa isiiti ishee mataa isiiti bakkaan. Bakka wallahi beertiin jira hordoftoota kiyya ani bishaan lagatiif qabu dhabe fiigaatiin fi bikka sanatti ol seenee as calji'a. Mucuma nama wajjin yeroo deemu jiru kasila dhufee natti hime farre gaafadhu naan jee mana dhufe kottaa hojjaa ni jettu mana isuma faradhee kaameeraa ol qabe jechuudha. Roobsanii fi maammeenis harar kutan laalaa jeeni. Ani xiqqisho waan na dhukkubuuf deemuu hin asii harar deemuu hin danda'u. Waan na dhukkubuuf deddeemuu hin danda'u. Kanaafuu wallahi rakkina dila kana dadhabeetiin jira hordoftoota kiyyaan. Immoo wallahi mee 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 akkamiin ta'a furmaanni kiyya maali mee? Silaa biyya kanaa deeme irra naaf jirti maan isin tun mul'atte narraa. An mul'achuu baattus numaan deema. Garuu haalaan naa mijatu dide bakka haala mijataa tokko hin arganne deemuudhaafis. Namni yoo asii waa deeme biyya takka dhaqee sinqii xiqqoo keessaa qabaachuu qaba dirqama. Anaa taatu waa takka argan qabu yeroo kanatti. Nallee dhukkubu jira. Mee akkamiin ta'a furmaanni kiyya maali mi'a? Bakka amalaan dhabe bakka waan hin godhuun dhabe bakka. Silaan hin baafadhaasi. Bakka waan hin godhu takka nagarre bakka ani. Yaa Rabbi kiyya furmaata naa fidi ati. Yaa Rabbi dandeessa. Waan kana keessa ni an akkamittiin akkana ta'e hin beeku bakka akkamittiin akkana ta'e. An qormaanni kun eessaa akkanatti akkana dhufu jiru hin beeku. Taan keessaa bootaan bakka ani bakka ammaan tana waan takka bakka lubbuu tiyyaa sodaadheetiin jira bakka amma. Leengitti asitti isaa baasiitiin akkasitti diramee dhiigni kiyya lafa narraa dhangala'ee dhiigni gaafas na keessaa dhufeef tumichi gaafasi na keessaa hin baane. Gaya lafaan akka hawwannu hundi. Miidhuu mee mee an furmaannummaan kiyya kunuu maali bar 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 furmaatuma tokkoon dhabee bar. Suzaan please bakka naas rakkoo keesse ifiifis rakkoo if keesse mee karaan kun karaa furmaataati. Amma Mee mamma wallahi waan isaan beeku bakka. Laaf mee bikkaan itti dhakodhee jiru hordoftoota kiyya na laalaan bikka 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 wanta akkana hin geenye bakka as keessaan dhufe laal tusi tana keessa. Bakka lubbuu dhagaa akkamiin ta'a? Rabbi narraa mul'isu malee. Garuu kana booda Suzaan bakka koo deebi'i naasirraa biyyaa ba'a. Hordoftoota kiyya du'aa naa godhaa bakka ani wallaahi rakkoo keessaan jira rakkoo kana hin jaamne keessaan jira lubbuu tiyyaa sodaadheetiin jira. Na barbaadu jiranii barbaadamutti hin jira. Osoo namni itti himuu baate maaltu uumama fakkeenyaaf osoo namni mucaan kun ammaan tana bilbila kiyyallee hin dalagu mana miilaan na dhufe jechuudha. Hamma kaameraa naa qabu jiru kun. Roobsanii fi maammeen amma haraar jiran. Barbaadesi jechuudha. Bakka hordoftoota keenya. Rabbi sirraa mul'isa jaa bakka furmaata rabbi si haa fidu naan jaa. Bakka rakkoo danqaan jaamna keessaan jira wallaahi. Bikkaan itti roqodhu laa menna laala. Furmaanni kiyya dhiiru mi'a maali furmaata furmaataan dhabe furmaata naa rabbi naa kadhadha furmaata bakka rabbuma du'aa munaa godha bakka ammoo na si gabbee maaltu akka uumamu hin beeku ani. Yaa oomee bishaan qabdi ayiraan bishaan bishaan abbaa fedhe haa ta'u. Wallahi laagan goydu bishaan takka hin qabdu laa. Ittiin xuruusa. Laagaan kan kana taate wallahi billaa hin jiru mata naamu. Mee akkamiin ta'a? Mee maaliin ta'a? Mee maaliin godhaa? Waan hin godhuun dhabe bakka. An qormaanni kun eessaa akka inni baay'ate isaa? Yaa Rabbi kiyya murtiin guyyoo sirraa na dhufe haa uumaa miti. Yaa Rabbi kiyya murtiin guyyoo sirraa na dhufe haa uumaa miti. Jee aamiin yoo sirraa na dhufte Rabbi kiyya bakka wanni ati quban qabne takka hin taatu yaa Rabbi kiyya. Garuu akkasumatti akka rakkoo tana keessa na keessatti furmaata naaf ta'i. Niin yaa'u. Wallahi beeltiin isin ajjeesti an himman tana. Aw kaamera manatummaan gabbaatii yoona altee qoonqo. Bakka wallahi lawwadde. Naas dhukkubu jira quba qabda. Bakka akmii akii qoonqoo waan hin nyaadhu naa laale kottu asumatti asuma keessatti dhokodhee si eega. Furmaata rabbi naaf haa fidu. Ah. Wayyaa rabbii kiyyeeyya. Yaa gooytaa kiyya furmaata naaf fidi bakka tana sodaadhe bakka lubbuu tanaan sodaadhe. Bakka hordoftoota kiyya du'aa naa godha bakka hanqina bira isin dheeressu hin danda'u akkana akka anti jiru bakka nagaan naa tura kaameraaman bakka ati miti qoonqoo waan nyaatan naa laalu qottu rabbii na deemi yaa obboleessa kiyya deem bakka kaameraa kee cufadhu deem wallahi beelti na jeeste ah beelaan na jira deem. Wallahi beelaan na jira hin faxarree waa takka hin nyaanni. Ciisumaa dhufee na baara'ise. Bakka. Ani rakkoon dhufti rabboo biraa na dhufti. Tarabbiin quban qabne takka hin taatu. Deem bishaan illee waa xiqqishu waan laagarre buusu illee agartu. Harfatti suutatti deem bakka bilbila fidi bakka jedhe. Wallaahi beeltiin isin ajjeesti ani himman tana. Aw kaameraa manatummaan gabbaatii yoo naa laaltee qoonqoo. Bakka wallahi lawwadde. Naas dhukkubu jira quba qabda. Bakka akmii akii qoonqoo waan hin nyaadhu naa laali kottu asumatti asuma keessatti dhokodhee si eega. Furmaata rabbi naaf haa fidu. Ah. Wayyaa rabbii kiyyeeyya. Yaa gooytaa kiyyan furmaata naaf fidi bakka tana sodaadhe bakka lubbuu tanaan sodaadhe. Bakka hordoftoota kiyya du'aa naa godha bakka hanqina bira siif dheereessuu hin danda'u. Akkana akka anti jiru bakka nagaan naa tura. Kaameraaman bakka ati miti. Qoonqoo waan nyaatan naa laalu kottu rabbii jedhiin yaa obboleessa kiyya. Deem bakka kaameraa kee cufadhu deem. Wallahi beelti na jeeste. Ah. Beelaan na jira deem. Wallahi beelaan na jira. Hin faxarree waa takka hin nyaanni. Ciisumaa dhufee na baarayise. Bakka. Ani rakkoon dhufti rabboo biraa na dhufti. Tarabbiin quban qabne takka hin taatu. Deem bishaan illee waa xiqqishu waan laagarre buusu illee agartu. Harfatti suutatti deem bakka bilbila fidi bakkaa jedhe.